Asoosama Godaannisaa kutaa torbaffaa barreessaan Dhaabaa Wayyeessaa. Yooyyaa shama akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessanii fi haa jechaa guyyaa har'aas asoosama godaannisaa kutaa torbaffaa isaa isiniif qabadheen dhiyaadheera hangaa xumura qophii kanaatti na waliin turaa jechaa hordoftoonni amantaa Islaamaa hundi keessan baga ayyaana Idaal Faxir marsaa 1441tiin isiniin ga'e jechaa ayyaanni kun kan jaalalaa kan eebbaa fi kan gammachuu isiniif haa ta'u jechaa namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin seenaa jireenyaa xalayaa jaalalaa fi asoosamaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf sabiskiraayib gochuun maatii keenya taatanii irratti akka hirmaattan kabajaan isin gaafachaa kallachumaan gara asoosama keenyaatti. Asoosama Godaannisaa kutaa torbaffaa. Yeroo isheen ariitiidhaan mana ciisichaa dubartootaatti ol seentu anis duubatti deebi'een fiigichaadhaan gara baateetti baatee bakka yaaddoon ofii dhugaatii irratti dagatamu jireenya gargar tamsa'ee walirraa baqatu lubbuu tokko ta'ee lamatti hiramu balbala mooraa yuunivarsiitii bira ga'een yogguun kiisii koo hundasaa sakatta'u dumbulloon tokkollee kiisii koo keessa hin jiru. Kiisii qullaa garamittan fiigaa jira? Jedheen doormii kiyya yaadadhe. Rakkoon dhufuun beekani jedheen kanan kaawwadhe qarshii kudhanii yaadadhe. Rakkoon kana caalu maaltu jira? Jechuunis akka jaamaa bitintiraa duubatti hin deebi'e. Yeroon gara doormii kootti ol seenu ijoollee wajjin gallu hundi isaanii dabtara isaaniitti gadi cabanii dubbisachaa jiru. Yeroon gabaabbatee qormaannis dhiyaateera. Qormaata darbuuf dubbisuuf dhama'u. Hirribas dhabanii kufaniiti ka'u. Bu'anii bahanii jeeqamuun sardamu. Jireenya isaan jiraatan safuu nama jechisiisa. Kan akkasitti akkas of dhiphisani qormaata jireenyaa immoo akkam godhu? Fuulduratti dhiibu moo wal'aansoo qabatu? Moo ni lolu? Shakkuu, seessuu, hollachuu, sodaachuu, baqachuudha? Hin beeku. Hin beeku. Jedheen otoo sammuu koo keessatti yaaduu saanduqa koo baneen kanan barbaade fudheen isaan dhiisee sokke. Yeroodhaafis eessaa fi maaliif akkan deemu natti mul'atu. Fiigichaadhaan baqadhus rakkoon na mudate na duraa baqachuu hin dandeenye. An uumamni koo gidiraa qofaas ta'e. Maali lubbuun carraa hin qabne? Jireenyatu na wallaale moo anatu jireenya wallaale? Jireenyi yeroo hundaa maaliif seera natti baasaa? Maaliif seera natti jallisaa? Ba'aa kootu baay'ate. Dhagaatu natti fe'ame. Maaliif garuu? Jedheen otoon ofitti gadduu balbala suuqii tokko bira gaheen Sigaaraa, sigaaraan jira? Jedheen isaan gaafadhe. Tarkaanfiin mataa koo irratti fudhe keessaa kun isa jalqabaati. Sigaaraa meeqa barbaadde obboleessa? Jedhee na gaafate abbaan sun. Niyaalaa baakkoo tokko. Jedheen gaafadhe. Sagalee koo ol fuudheen achumattis qabsiifadheen afaanii funyaanii bugugsuun jalqabe. Achumaanis gara mana daadhiittiin qajeele. Miira gaarii keessa waan hin jirreef Almaaz akka isheen na argitu hin barbaanne. Mana biraa seeneen yeroo sanatti waanan yaadus waanan godhus waan hin beekne daadhii koo wal wal irratti hin dhuge. Sigaaraan tokko jedhee jalqabes hanga aarrisaa fuula koo dhoksutti hafuufeetiin fixe. Yeroo tokko dhumu irratti hin qabsiisa. Daadhii sigaaraa daadhii sigaaraa daadhii sigaaraa wal ta'anii anaan uroorsanii eenyummaa koo isa keessi koo na gaafatu irraa na dahanii of keessa na dhoksanii hundumaa sirraanfadheen mataa koo dagadheen akkamittan gara doormii kootti akkan deebi'e waanan beekuu hin qabu. Machaa'ellee halkan sana hirriba sirriillee hin rafne. Xinno yeroo qolli ija koo walirraa bu'u abjuu nama shororkeessitutu hirriba keessaa na wareerse. Abjuu dhiphuurraa dhalate, dhiphuu abjuurraa dhalate kan mataa fi miilli isaa hin beekamne yaada waliin dhahamee kan yeroo bari'u nama harkaa badu ture. Ganama yeroon ka'u mataan kiyyaa akka sibiilaa natti ulfaate. Lafti isaas qilleensi isaas akkasuma. Yeroon dhaabadhu fooqiin sun na baatee sirba. Nattis ni naanna'a. Akkan waan yaada sammuu koo keessaa harcaasee baqadhee ba'uu danda'uu mataa koo hurgufeen gara fuulduraatti tarkaanfadhe. Akkamitti ta'uu danda'a? Gaaf tokkotti yaada amma kana balleessuu yaadda? Ani hin beeku garuu. Kuni gonkumaas hin ta'u, kana duras ta'ee hin beeku. Hundumaaf iyyuu wanti kun hundi isaa darbeera. Kanaan booddee waan tokko iyyuu gochuun hin danda'amu. Waan darbe darbeera. Jechuudhaan of jajjabeessee deebi'een siree koorra taa'e. Kan jalaa baqatanii ba'uu hin dandeenye yaaddoo. Dhiphuu gidiraa jireenyaa kan harkaan qabnaan nama qabatu qabees kan nama hin gadhiisne na qabee na gadhiisuuti. Hafuura dheeraa yeroon baafadhus qilleensa gubataa malee yaadni gubatee na keessaa ba'u hin jiru. Erga sanaas taliileerraa baqadheen sigaaraa michoonfadhe. Hidhii duraan taliileettiin hin dhungadhuun sigaaraa dhungachuun jalqabe. Gorora ishee akka dammaa mi'aawu sanas dhiiseen daadhii farsoo liqimsuun jalqabe. Yeroo muddamaa, yeroo murtii sana keessatti isan dur afaaniin jedhu gochaadhaan ta'uun dadhabe. Akeekni nama ta'umsa kootiis shakkii keessa gale. Isheenis na waamsisuu dhiistee mooraa sana keessattis yeroo baay'een argu. Yeroon halaalatti argus nama nan argine fakkaattee morma ishee gadi jettee dabarsiti. Haaluma kanaanis guyyaawwan 24 gulufanii darbani. Guyyoota kana booddees halkan sa'aatii 6tti doormii kootii intalli tokko si barbaaddi yogguu naan jedhan taliilee ta'uu ishee otoo hin shakkiin gadi baheen ishee dubbise. Yeroon bira ga'u takkaa lafa laaltee takkaa immoo ol jettee na laalti. Dhaqni ishees ni hollata. Bifti ishee gurraacha'ee otuma keessi koo jeeqamuu itti hiiqeen nagaaf harka kootti kenne. Dubbachuus dadhabeen ija ishee akka garaa nama raasutti bongol bongol jedhee nama laalu keessaa imimmaan lakkuu lakkuudhaan gangalatee gadi harca'e. Humni ishees imimmaan qofa ta'e. Imimmaaniin naa deebistee morma kootti maramtee hirqinfatte. Ani garuu waan isaa beekuu baadhus dhaqni koo ni goge. Nan fajaje. Si Abdii maal godhuu? Maaliif calluma naan jettaa? Jechuun morma koo gadhiistee ija koo keessa laalaa dubbatte. Ani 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 hin Waan dubbadhu wallaaleen arrabni koo hidhame. Abdii lafan lixu hin dhabeem. Mala tokkollee kan naaf malu hin dhabeem. Ishi maal godhu? Akkam ta'u? Dhamaatiin abbaa kootiis ana irratti gatii dhabe. Maa haati koo jechuun otoo isheen hin fixiin imimmaaniin hudhamte. Maaloo akkas hin ta'in kaa hin boo'i. Jedheen sossobuuf otoo yaalu maa maaliif hin boo'u? Imimmaan natti baay'ate, booyuun natti guddate, atis narraa baqatte. Ani eenyuttin obsa? Dulaan qolmaata irratti sammuu keen jeequ jedheen obse. Amma sin gaafadha. Abdii, sin aarse miti, dhiifama naaf godhi. Lammatan dubbadha. Na baqachuu miti. Si malee nama bilaa maalin qabaa? Nan baqatiin maaloo. Waan hundumaa sirratti hin argeen. Kan ofiitu garaa namaaf laata jedheeni. Yogguu isheen naan jettu kan koos lubbuun koo du'aaf jireenya gidduutti hidhame. Nan holladhes anis dadhabeen. Hadaraa kee Taliilee amma na dhiisi. Amma waan tokko iyyuu dhaga'uu hin barbaadu. Jechuun hafuura ukkaamameen yeroo ittiin dubbadhu. Dhiisi jette akkamittan dhiisa? Nama biraa hoo eenyutti himadha? Baasisuuf horii hin qabu. Qolicha balbaadee dhuguuf illee nama hin beekuu hin qabu. Rakkoo koo beektaa? Abdii dubbadhu kaa. Of keessaa baasuuf illee shaaworii keessa seeniin waan an godhu natu beeka. Hamma humni koo danda'u garaa koo sukkuumeen dadhabe. Abdii sibiilallee sibiilallee ofitti jechuun imimmaan ishee hudhee utuu natti boossu dubbii ishee addaan kuteen. Na dhiisii ani homaa sii gochuu hin danda'u. Anarraa maal eegdaa? Ani hiyyeessadha. Abbaan koo biyyoo ta'eera. Haati koo daa'imman wajjin daa'imummaan ibidda waaduu jalqabdee gidirfamaa jirti. Ani gargaarsa warra koo hamma yoonaan argane. Abbaa tolutu gaafa tole harka qabee asiin na gahe. Obboleettiin koo uff na dhiisime jechuun otoo hin beekiin sagaleen koo ol bahe. Isheenis deebiste. Anis si aalsuu barbaadee miti. Amma waan hundumtuu dhumalla gaheera. Qormaatas waan tokko hin hojjenne. Anis ari'atamuu kooti. Ari'ame immoo eessan taa'a? Abdii sillaa fagaadhee eessa deeminaan jettaa? Eessan deema? Eenyu bilan deema? Sillaa fagaachuu hin danda'u. Garaan koo hin danda'u. Jechuun fiixee kophee ishee lafatti rigaa booda sol jettee dubbi. Ani garuu kana caalaa obsee dhaggeeffachuu hin dandeenye. Wanti ta'es akka qoraattii onnee koo waraane jennaan otoo hin beekiin gara fuulduraatti hin tarkaanfadhe. Taliileen harka ishee lamaaniin irree koosa mirgaa qabattee na hordofaa jirti. Abdii maaloo na dhagahi, xinnoo ishee na bira tuluu hin dandeessu? Ani maal godhin siin jedhe? Lammata waa'ee koo sitti hin dubbadhu. Ishi xiqqooma ishee na bira tuli. Abdii na jibbite miti. Ani immoo sababa sirraa fagaachuu hin dandeenyeef jechuudhaan akka nama maraatti sagalee ol fuutee lallabe. Anaaf laftiif waaqni natti naanna'ee moo'ameera. Na mo'atteetta. Harka kee jalas galeera. Maaloo galaanatti hin jabaatiin. Nama moo'amee jilbeenfate akkasitti taphatu. Jaalalli kana abdii. Yogguu isheen naan jettu harka koosa qabatte humnaan irraa gadhiifadheen furguggifameen calluma jedheen fiige. Abdii abdii maaloo maaloo uff otuu isheen jettu irraa gadee ulaa baatiittan konkolaadhe. Yeroon dudduuba koo laalu sagalee abdii uu jedhu malee taliileen duuba koo waan akka hurriis ija kootti maramee ijoolleen mooraa sana keessaa raajii kana dhaga'uuf isaan dhaga'an ammoo ijaan arguuf wal caccabsaa fiigu. Diinni sunis Al takkaatti lafa gabaa fakkaate. Martis ni wacu. Kan wal dhaggeeffatus hin jiru. Ijoolleen lamas nafa taliilee karaa aspaaltii irraa hammaaranii ol fuudhanii sokkan. Fuulli ishee dhiigaan uwwifameera. Silaa lafti baqaqee nama hin liqimsuutii ija koo qabadheen daddafee deemee mooraa sana keessaa bahe. Nan raata'e, raatus nan ta'e. Wantan umurii koo keessatti nan yaada jedheen beeku sammuu koo keessatti yaadame. Sagalee dubartii guyyaan itti dukkanaa'ee lafa lixxu dhabdee baay'ee sardamtutu sammuu kootti dhagahama. Hoo! Waan dubartoonni mooraa sanaa wal ga'anii natti iyyan natti fakkaata. Bulguu, bulguumo, bulguu dhiiga namaa dhugu. Uuy, seexana, inni moo safuu jechaa jirus natti fakkaata. Gidduu lamaan ganda baatii ga'een garatti deemu wallaalee ofuma koo dhaabbadhe. Manneetiin dhugaatii gamaa gamanaan afaan bananii na laalu. Ni hamuummatus, hamuummataniis na liqimsuuf gahan. Anis isaan laaleen garuu qarshiin tokkoyyuu kiisii koo keessa waan hin jirreef akkuma miilli koo na ajajeen deemeen mana dhugaatii Almaas keessa hojjettu seeneen keessa taa'e. Namoonni ni wacu, ni haasa'u. Hayyee jette Almaas yeroon gadi taa'u dhuftee gatiittii koo qabatte. Fayyaadha jedheen harka ishee qabadhee callise. Haaya, maal taate? Jettee na gaafatte. Akkaataan koo fuula koorraa waan dubbifamuuf hubachuuf badaa naman dhibu. Homaan taane, maallaqan dhabe Almaaze. Yoo qarshii 10 qabaattee fi jechuun otoo dubbadheen fixiin. Haaya, maallaqni maal siif godha? Maalittiin dalagda? Yogguu isheen naan. Uff, ittiinan dhuga. Qunduftii, daadhii sigaaraa. Aariidhaan sagalee koo ol kaaseen dubbadhe. Ajaa'ibam! Nurraa callisi kaaboo! Jechuun qarshii 10 baaftee natti darbatte. Maaloo, qunduftii naaf buusi, sigaaraas naaf fidi. Jedheen qarshii isheen naaf laatte deebiseen itti kenne. Hundis guutee naaf dhiyaatee hojii koo nan jalqabe. Eenyummaan koos keessa kootti eeboo isaa qaratee na waraanuu jalqabe. Jaalalaa fi garaa laafina isheen sirraa barbaaddu onneen kee onnee isheetti cobsee hin dandeenye. Kun ammoo of qofa jaallachuudha. Ofittoo ta'uu, lubbuu namaa hallayyaatti darbatanii ofii dhaabatanii kolfuu naan jedhe keessi koo. Uffee jedheen gidduutti takkaa malakkaa koo, takkaa sigaaraa koo laalee qunduftiin koo sir'attee sigaaraan koos daaraa buutee isa dhugamu afuura tokkoon hin galagalcha. Sigaarattii irraa daaraa ishee gadi rukuteen maxax maxax buf buf afaaniin buf funyaaniin buf afaaniin funyaaniin buf gochuun aarri fuula kootti uwwifamee ija koollee walitti jaam. Cittuu ishee harka koo irratti hafte lafa buuseen kophee koon dhidhimse. Almaaz fuuldura koo dhaabbattee. Haaya aboo, maal taatee? Jettee na gaafatte. Waan hin beeku hin qabu. Itti naaf buusi mee. Jechuun malakkaa kootti niixadhe. Malakkicha fuutee xarapheessaa irra keessee calluma jettee fuula koo keessa laaltee dhaabatte. Ajaa'ibam! Sheexana maaliitu sitti dhufee? Jettees na gaafatte. Uffee! Itti naaf buusi mee. Seexana nama dhugsiisu kaa. Dhuguun barbaada. Qunduftii, sigaaraa. Jedheen deebiseef. Oo! Jettee malakkaa kootti guuttee deebite. Anis deebi'een eenyummaa keessa kootti odeessuun jalqabe. Waa'ee kana irraanfadhu. Maaf abbaa fedhe hin ta'in. Kan humna kootii olii maal gochuun danda'a? Kanan gochuu danda'u qofaan godha. Hin danda'amu, hin danda'amu. Gurran boo'icha namatti hin dhaggeeffadhu hin qabu. Booyuu, mankararuu, gadooduu, dhibee, rakkoo, gidiraa, gadaroo, jireenya abidda ta'aa deemu dhaggeeffachuu hin barbaadu. Jedheen yeroon haasa'u yaadni koo inni na mormu dhufee. Namaaf yaaduun kanadha? Kanadha inni kaleessa jechaa oolte? Uumamaaf yaaduun kanaa? Jedhee yeroo na gaafate. Natti hin iyyin, hin beeku. Yaaduun qofa gatii hin qabu. Hojjechuu immoo hin danda'u. Yeroon jedhee deebi. Gogaadha, nama gogaa, gogaa garaa dhagaa. Jedhee naaf deebise. Sigaaraa koo gara biraa sana qabsiifadheen hanga hiddi morma koo ka'utti ol xuuxee yeroon gadhiisu aarri isaa akka hurrii fuula koo dhoksa. Qunduftii koos habbuuqqadheen liqimse. Suuta suutaan na fudhatanii culluxi jedhu. Yeroodhaaf eenyummaa koo dadhabsiiseen ofii koos addunyaa machii, addunyaa maal jedhuun hin jirre keessa boqochuun eegale. Namoonni martuu waan machaa'aniif kan as galagalee na laalu hin jiru. Martis ni wacu. Wal dhaggeeffachuunis hin jiru. Muuziqaan afaan Ingilizii kan Steve Wonder mana sana keessaa sirbaa jira. Namni tokko tokko bakkuma jiru taa'ee wajjin sosocho'a. Anis taf jedhee daawwadheen. Hey, Michael Jackson, please Michael Jackson galchaa. Jechuun yeroon dubbadhu ijji namaa mana sana keessa jiru gara kootti deebi'e. Yeroo kaasettiin isaa galee Michael Jacksonis iyya isaa iyyuu jalqabu anis lafa dhiituun jalqabe. Achii booddees waan ta'e hin beeku, lafti bari'uu ka'ee yeroon hirribaa dammaqu Almaaz na hammattee ciisti. Yeroon hubadhee of ilaalu qaamni koo hundaa guutuun bututeera. Silaa baqadheen lafan deemu hin qabuutii akka nama waa hatee morma koo gadi cabseen sa'aatii 9tti mooraa yuunivarsiitii seene. Yeroon mooraa seenu hundumtuu yaa'ee waan na ilaalu natti fakkaata. Har'as Taliileen na argitee natti iyyiti jedheen sodaadhe. Otuman holladhuu doormii koo bira gaheen. Utuu ijoolleen hin jiran ta'e jechuudhaan hawwaan ol seen garuu hin taane. Yeroo isaan na argan hundumti isaanii akka waan haaraa ija natti babaasan. Morma kootiin gadi jedhee nagaa gaafadhee siree koo irra deemeen taa'e. Hey, maal hin dubbattu moo jaal maal taate? Naan jedhe Heenook. Ijoollee doormii tokko waliin jiraan isaan keessaa immoo kan hedduu natti siqu. Homaan taane. Jechuun otoo mataa koo waliin qabatiin deebii deebiseefi. Ha, eda eessa bultee? Jedhee na gaafate jennaan yeroo ol jedheen ilaalu ijji hunda isaanii baatirii natti ibseeti jira. Utuu hin beekiin nyaara koo walitti gudunfeen. Maaliif na gaafatte? Jedhee yeroo deebiseen gaafadhu. Well, ani si hin beeku garuu baay'ee si barbaadaa turan. Yogguu inni naan jedhu cal jedheen bahee deemuuf ka'e. Siim, garuu maaliif? Jedhee na gaafate amma seenoo anis deebiseen. Akkam maal maal taate? Jedhee yeroon deebisuuf. Eda otoo mucayyoon sun akkas taatu callistee deemte miti? Namni kaani nama jaallatuyyuu ni dhaba. Ati garuu. Jechuun lafa laalee mataasaa bitaaf mirgatti sochoosaa dubbate. Dhiphadheen waanan dubbadhus dhabee. Nama dinqa. Ergan jedhee booda ijasaa lafarraa gara keenyaatti deebisee. Inni tokko jaallatee jaalala barbaadee argachuu dadhabee gidiraa oola. Inni tokko immoo otuu jaalalaaf barbaadamu deebii jaalalaa dhorkee balbala cufee baqata. It is surprising. Hiyyeessii fi qabaan waliin argatu. Jechuun Heenook dubbii isaatti fufe. Anis deebiseen. Heenook, waa'ee kanaa waan beektu hin qabdu. Dhiifama naaf godhi. Dhimmi kun siin kan si ilaallatu miti. Wantan gochuu danda'u hin qabu. Jedhee yeroo ittiin deebisu. Heenook ammas deebisee. Silaa ammas maaltu ta'uu danda'a? Dhageesse miti? Jedhee yeroo naa deebisu. Maal? Maalin dhagaa? Jedheen gaafadheen wanti ta'es garaa koo keessaa diilallaa'e. Heenookis deebisee. Har'a mucaa sana argiteetta? Jedhee na gaafate. Anis reefuman waan mooraatti galuuf. Lakki, lakki hin argineen reefin mooraa seena. Jedhee yeroon deebisuuf. Amma waan hundumtuu kanaan booddee gatii hin qabu. Galgala toosheen si faana fiigduu karaa irratti kuftee jennaan dhagaan adda ishee baqaqsee yeroo hiriyoonni ishee qabanii gara kiliinikaatti geessan aniyyuu jakoon argeera. Baay'ee boossi. Imimmaan dubartii siif gaarii miti. Achiin booddees barattoonni iyya dhagahanii gadi yaa'an hundumtuu doormii isaaniitti deebi'an. Jedhee yeroo dubbatu. Heenook, gabaabsi natti himi isheen maal taate? Jedhee yeroo gaafadhu. Cuunfaa burtukaana wal harkaa fuudhanne mangoo sun lafaane waliin bashannanne. Dirree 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 jee na dide garaan kooti malee tabira kooti tokkota. Kutaa 8ffaan itti fufa. Asoosama Godaannisaa barreessaan Dhaabaa Wayyeessaa. Kabajamtootaaf jaalatamtoonni qophii Oromiyaa 24 laayikii fi sheer gochuun akkanumallee yaada sirratuu qabu komentii jalatti nuuf qooduun deeggarsa keessaniin nu waliin ta'a. Kutaa isatti aanuu fi qophiiwwan Oromiyaa 24 birootiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Hordoftoonni amantaa Islaamaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan. Kooti tokkota yaa karameela siina mi'aawa akka shankora sininaasawa situnaadawa sininaasa yaa bareedu. Warri kun, hey, warri kun, warraan, warri yaabee tufaadha. Asoosama Godaannisaa kutaa 7ffaa barreessaan Dhaabaa Wayyeessaa. Yooyyaa shama akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aas asoosama Godaannisaa kutaa 7ffaa isaa isiniif qabadheen dhiyaadheera. Hanga xumura qophii kanaatti na waliin turaa jechaa hordoftoonni amantaa Islaamaa hundi keessan baga ayyaana Idaal Faxir marsaa 1441tiin isiniin ga'e jechaa ayyaanni kun kan jaalalaa kan eebbaa fi kan gammachuu isiniif haa ta'u jechaa namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin seenaa jireenyaa xalayaa jaalalaa fi asoosamaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf sabiskiraayib gochuun maatii keenya taatanii irratti akka hirmaattan kabajaan isin gaafachaa kallachumaan gara asoosama keenyaatti. Asoosama Godaannisaa kutaa 7ffaa. Yeroo isheen ariitiidhaan mana ciisichaa dubartootaatti ol seentu anis duubatti deebi'een fiigichaadhaan gara baateetti baatee bakka yaaddoon ofii dhugaatii irratti dagatamu jireenya gargar tamsa'ee walirraa baqatu lubbuu tokko ta'ee lamatti hiramu balbala mooraa yuunivarsiitii bira ga'een yogguun kiisii koo hundasaa sakatta'u dumbulloon tokkollee kiisii koo keessa hin jiru. Kiisii qullaa garamittan fiigaa jira? Jedheen doormii kiyya yaadadhe. Rakkoon dhufuun beekani jedheen kanan kaawwadhe qarshii 10 yaadadhe. Rakkoon kana caalu maaltu jira? Jechuunis akka jaamaa bitintiraa duubatti hin deebi'e. Yeroon gara doormii kootti ol seenu ijoollee wajjin gallu hundi isaanii dabtara isaaniitti gadi cabanii dubbisachaa jiru. Yeroon gabaabbatee qormaannis dhiyaateera. Qormaata darbuuf dubbisuuf dhama'u, hirribas dhabanii kufaniiti ka'u, bu'anii bahanii jeeqamuun sardamu. Jireenya isaan jiraatan safuu nama jechisiisa. Kan akkasitti akkas of dhiphisani qormaata jireenyaa immoo akkam godhu? Fuulduratti dhiibu moo wal'aansoo qabatu? Moo ni lolu? Shakkuu, seessuu, hollachuu, sodaachuu, baqachuudha? Hin beeku. Hin beeku. Jedheen otoo sammuu koo keessatti yaaduu saanduqa koo baneen kanan barbaade fudheen isaan dhiisee sokke. Yeroodhaafis eessaa fi maaliif akkan deemu natti mul'atu. Fiigichaadhaan baqadhus rakkoon na mudate na duraa baqachuu hin dandeenye. An uumamni koo gidiraa qofaas ta'e. Maali lubbuun carraan qaba? Jireenyatu na wallaale moo anatu jireenya wallaale? Jireenyi yeroo hundaa maaliif seera natti baasaa? Maaliif seera natti jallisaa? Ba'aa kootu baay'ata. Dhagaatu natti fe'ame. Maaliif garuu? Jedheen otoon ofitti gadduu balbala suuqii tokko bira gaheen Sigaaraa, sigaaraan jira? Jedheen isaan gaafadhe. Tarkaanfiin mataa koo irratti fudhe keessaa kun isa jalqabaati. Sigaaraa meeqa barbaadde obboleessa? Jedhee na gaafate abbaan sun. Niyaalaa baakkoo tokko. Jedheen gaafadhe sagalee koo ol fuudheen achumattis qabsiifadheen afaanii funyaanii bugugsuun jalqabe. Achumaanis gara mana daadhiittiin qajeele. Miira gaarii keessa waan hin jirreef Almaaz akka isheen na argitu hin barbaanne. Mana biraa seeneen yeroo sanatti waan ani yaadus waan an godhus waan hin beekne daadhii koo wal wal irratti hin dhuge. Sigaaraan tokko jedhee jalqabes hanga aarrisaa fuula koo dhoksutti hafuufeetiin fixe. Yeroo tokko dhumu irratti hin qabsiisa. Daadhii sigaaraa, daadhii sigaaraa, daadhii sigaaraa wal ta'anii anaan uroorsanii eenyummaa koo isa keessi koo na gaafatu irraa na dahanii of keessa na dhoksanii hundumaa sirraanfadheen mataa koo dagadheen akkamittan gara doormii kootti akkan deebi'e waan an beekuu hin qabu. Machaa'ellee halkan sana hirriba sirriillee hin rafne. Xinno yeroo qolli ija koo walirraa bu'u abjuu nama shororkeessitutu hirriba keessaa na wareerse. Abjuu dhiphuurraa dhalate, dhiphuu abjuurraa dhalate, kan mataa fi miilli isaan beekamne, yaada waliin dhahamee kan yeroo bari'u nama harkaa badu ture. Ganama yeroon ka'u mataan kiyyaa akka sibiilaa natti ulfaate. Lafti isaas qilleensi isaas akkasuma. Yeroon dhaabadhu fooqiin sun na baatee sirba, nattis ni naanna'a. Akkan waan yaada sammuu koo keessaa harcaasee baqadhee ba'uu danda'u mataa koo hurgufeen gara fuulduraatti tarkaanfadhe. Akkamitti ta'uu danda'a? Gaaf tokkotti yaada amma kana balleessuu yaadda? Ani hin beeku garuu. Kuni gonkumaas hin ta'u, kana duras ta'ee hin beeku. Hundumaaf iyyuu wanti kun hundi isaa darbeera. Kanaan booddee waan tokko iyyuu gochuun hin danda'amu. Waan darbe darbeera. Jechuudhaan of jajjabeessee deebi'een siree koorra taa'e. Kan jalaa baqatanii ba'uu hin dandeenye yaaddoo, dhiphuu, gidiraa jireenyaa kan harkaan qabnaan nama qabatu, qabees kan nama hin gadhiisne na qabee na gadhiisuuti. Hafuura dheeraa yeroon baafadhus qilleensa gubataa malee yaadni gubatee na keessaa ba'u hin jiru. Erga sanaas taliileerraa baqadheen sigaaraa michoonfadhe. Hidhii duraan taliileettiin hin dhungadhuun sigaaraa dhungachuun jalqabe. Gorora ishee akka dammaa mi'aawu sanas dhiiseen daadhii farsoo liqimsuun jalqabe. Yeroo muddamaa, yeroo murtii sana keessatti isan dur afaaniin jedhu gochaadhaan ta'uun dadhabe. Akeekni nama ta'umsa kootiis shakkii keessa gale. Isheenis na waamsisuu dhiistee mooraa sana keessattis yeroo baay'een argu. Yeroon halaalatti argus nama nan argine fakkaattee morma ishee gadi jettee dabarsiti. Haaluma kanaanis guyyaawwan 24 gulufanii darbani. Guyyoota kana booddees halkan sa'aatii 6tti Doormii kootii intalli tokko si barbaaddi yogguu naan jedhan Taliilee ta'uu ishee utuu hin shakkiin gadi baheen ishee dubbise. Yeroon bira ga'u takkaa lafa laaltee takkaa immoo ol jettee na laalti. Dhaqni ishees ni hollata. Bifti ishee gurraacha'ee otuma keessi koo jeeqamuu itti hiiqeen nagaaf harka kootti kenne. Dubbachuus dadhabeen ija ishee akka garaa nama raasutti bongol bongol jedhee nama laalu keessaa imimmaan lakkuu lakkuudhaan gangalatee gadi harca'e. Humni ishees imimmaan qofa ta'e. Imimmaaniin naa deebistee morma kootti maramtee hirqinfatte. Ani garuu waan isaa beekuu baadhus dhaqni koo ni goge. Nan fajaje. See Abdii, maal godhuu? Maaliif calluma naan jettaa? Jechuun morma koo gadhiistee ija koo keessa laalaa dubbatte. Ani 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 hin. Waan dubbadhu wallaaleen arrabni koo sidhame. Abdii lafan lixun dhabeem. Mala tokkollee kan naaf malun dhabeem. Ishi maal godhu? Akkam ta'u? Dhamaatiin abbaa kootiis ana irratti gatii dhabe. Maa haati koo. Jechuun otoo isheen hin fixiin imimmaaniin hudhamte. Maaloo akkas hin ta'in kaa. Hin boo'in. Jedheen sossobuuf otoo yaalu. Maa maaliif hin boo'u? Imimmaan natti baay'atee booyuun natti guddate. Atis narraa baqatte. Ani eenyuttin obsa? Dulaan qolmaata irratti sammuu keen jeequ jedheen obse. Amma sin gaafadha. Abdii, sin aarse miti? Dhiifama naaf godhi. Lammatan dubbadha. Na baqachuu miti. Si malee nama bilaa maalin qabaa? Nan baqatiin maaloo. Waan hundumaa Asirratti hin argine kan ofiitu garaa namaaf laata jedheeni yogguu isheen naan jettu kan koos lubbuun koo du'aaf jireenya gidduutti hidhame nan holladhes anis dadhabeen Hadaraa kee Taliilee amma na dhiisi. Amma waan tokko iyyuu dhaga'uu hin barbaadu. jechuun hafuura ukkaamameen yeroo ittiin dubbadhu dhiisi jette akkamittan dhiisa nama biraa hoo eenyutti ni madha baasisuuf horii hin qabu qolicha barbaadee dhuguuf illee nama hin beekuu hin qabu rakkoo koo beektaa Abdii dubbadhu kaa of keessaa baasuuf illee shaaworii keessa seeneen waan an godhu natu beeka hamma humni koo danda'u garaa koo sukkuumeen dadhabe Abdii sibiilallee sibiilallee ofitti jechuun imimmaan ishee hudhee utuu natti boossu dubbii ishee addaan kuteen Na dhiisii. Ani homaa sii gochuu hin danda'u. Anarraa maal eegdaa? Ani hiyyeessadha. Abbaan koo biyyoo ta'eera. Haati koo daa'imman wajjin daa'imummaan ibidda waaduu jalqabdee gidirfamaa jirti. Ani gargaarsa warra koo hamma yoonaan argan. Abbaa tolutu gaafa tole harka qabee asiin na gahe. Obboleettiin koo uff na dhiisime jechuun otoo hin beekiin sagaleen koo ol bahe. Isheenis deebiste. Anis si aalsuu barbaadee miti. Amma waan hundumtuu dhumalla gaheera. Qormaatas waan tokko hin hojjenne. Anis ari'atamuu kooti. Ari'ame immoo eessan taa'a? Abdii sillaa fagaadhee eessa deeminaan jettaa? Eessan deema? Eenyu bilan deema? Sillaa fagaachuu hin danda'u. Garaan koo hin danda'u. Jechuun fiixee kophee ishee lafatti rigaa booda sol jettee dubbi. Ani garuu kana caalaa obsee dhaggeeffachuu hin dandeenye. Wanti ta'es akka qoraattii onnee koo waraane jennaan otoo hin beekiin gara fuulduraatti hin tarkaanfadhe. Taliileen harka ishee lamaaniin irree koo isa mirgaa qabattee na hordofaa jirti. Abdii maaloo na dhagahi xinnoo ishee na bira turuu hin dandeessu? Ani maal godhin siin jedhe lammata waa'ee koo sitti hin dubbadhu. Ishi xiqqooma ishee na bira tuli. Abdii na jibbite miti ani immoo sababa sirraa fagaachuu hin dandeenyeef jechuudhaan akka nama maraatti sagalee ol fuutee lallabu. Anaaf laftiif waaqni natti naanna'ee mo'ameera na mo'atteetta harka kee jalas galeera maaloo galaanatti hin jabaatiin nama mo'amee jilbeenfate akkasitti taphatu jaalalli kana abdii yogguu isheen naan jettu harka koosa qabatte humnaan irraa gadhiifadheen furguggifameen calluma jedheen fiige. Abdii abdii maaloo maaloo uff otuu isheen jettu irraa gadee ulaa baatiittan konkolaadhe yeroon dudduuba koo ilaalu sagalee abdii uu jedhu malee taliileen duuba koon waan akka horiis ija kootti maramee ijoolleen mooraa sana keessaa raajii kana dhaga'uuf isaan dhaga'an ammoo ijaan arguuf wal caccabsaa fiigu. Diinni sunis al takkaatti lafa gabaa fakkaate martis ni wacu kan wal dhaggeeffatus hin jiru. Ijoolleen lamas nafa taliilee karaa aspaaltii irraa hammaaranii ol fuudhanii sokkan. Fuulli ishee dhiigaan uwwifameera. Silaa lafti baqaqee nama hin liqimsuutii ija koo qabadheen daddafee deemee mooraa sana keessaa bahe nan raata'e raatus nan ta'e wantan umurii koo keessatti nan yaada jedheen beeku sammuu koo keessatti yaadame sagalee dubartii guyyaan itti dukkanaa'ee lafa lixxu dhabdee baay'ee sardamtutu sammuu kootti dhagahama. Hoo waan dubartoonni mooraa sanaa wal ga'anii natti iyyan natti fakkaata. Bulguu bulguumo bulguu dhiiga namaa dhugu Uuy, seexana inni moo safuu jechaa jirus natti fakkaata. Gidduu lamaan ganda baatii ga'een garatti deemu wallaalee ofuma koo dhaabbadhe manneetiin dhugaatii gamaa gamanaan afaan bananii na laalu ni hamuummatus hamuummataniis na liqimsuuf gahan anis isaan laaleen garuu qarshiin tokkoyyuu kiisii koo keessa waan hin jirreef akkuma miilli koo na ajajeen deemeen mana dhugaatii almaas keessa hojjettu seeneen keessa taa'e. Namoonni ni wacu ni haasa'u. Hayyee Jetti almaas yeroon gadi taa'u dhuftee gatiittii koo qabatte fayyaadha. jedheen harka ishee qabadhee callise. Haaya maal taate? Jettee na gaafatte akkaataan koo fuula koorraa waan dubbifamuuf hubachuuf badaa naman dhibu. Homaan taane maallaqan dhabe almaaze yoo qarshii 10 qabaattee fi Jechuun otoo dubbadheen fixiin Haaya maallaqni maal siif godha? Maalittiin dalagda? yogguu isheen naan Uff ittiinan dhuga qunduftii daadhii sigaaraa aariidhaan sagalee koo ol kaaseen dubbadhe. Ajaa'ibam nurraa callisi kaaboo Jechuun qarshii 10 baaftee natti darbatte. Maaloo qunduftii naaf buusi sigaaraas naaf fidi. Jedheen qarshii isheen naaf laatte deebiseen itti kenne. Hundis guutee naaf dhiyaatee hojii koo nan jalqabe. Eenyummaan koos keessa kootti eeboo isaa qaratee na waraanuu jalqabe. Jaalalaa fi garaa laafina isheen sirraa barbaaddu onneen kee onnee isheetti cobsee hin dandeenye. Kun ammoo of qofa jaallachuudha. Ofittoo ta'uu lubbuu namaa hallayyaatti darbatanii ofii dhaabatanii kolfuu naan jedhe keessi koo. Uffee Jedheen gidduutti takkaa malakkaa koo takkaa sigaaraa koo laalee qunduftiin koo sirrattee sigaaraan koos daaraa buutee isa dhugamu hafuura tokkoon hin galagalcha. Sigaarattii irraa daaraa ishee gadi rukuteen maxax maxax buf buf afaaniin buf funyaaniin buf afaaniin funyaaniin buf gochuun aarri fuula kootti uwwifamee ija koollee walitti jaam cittuu ishee harka koo irratti hafte lafa buuseen kophee koon koon dhidhimse. Almaas fuuldura koo dhaabbattee, Haaya aboo, maal taatee? jettee na gaafatte. Waan hin beeku hin qabu. Tinaaf buusime. Jechuun malakkaa kootti ni xan. Malakkicha fuutee xarapheessaarra keessee calluma jettee fuula koo keessa laaltee dhaabatte. Ajaa'iba! Sheexana maaliitu sitti dhufee? Jettees na gaafatte. Uffee! Itti naaf buusime. Seexana nama dhugsiisu kaa. Dhuguun barbaada. Qunduftii, sigaaraa. Jedheen deebiseef. Oo! Jettee malakkaa kootti guuttee deebite. Anis deebi'een eenyummaa keessa kootti odeessuun jalqabe. Waa'ee kana irraanfadha. Maaf abbaa fedhin ta'ee kan humna kootii olii maal gochuu hin danda'a? Kanan gochuu danda'u qofaan godha. Hin danda'amu, hin danda'amu. Gurran boo'icha namatti hin dhaggeeffadhu hin qabu. Booyuu, mankararuu, gadooduu, bee, rakkoo, gidiraa, gadaroo, jireenya abidda ta'aa deemu dhaggeeffachuu hin barbaadu. Jedheen yeroon haasa'u yaadni koo inni na mormu dhufee, Namaaf yaaduun kanadha. Kanadha inni kaleessa jechaa ooltu. Uumamaaf yaaduun kana? Jedhee yeroo na gaafate. Natti hin iyyin, hin beeku. Yaaduun qofa gatii hin qabu. Hojjechuu immoo hin danda'u. Yeroon jedhee deebi. Gogaadha. Nama gogaa, gogaa garaa dhagaa. Jedhee naaf deebise. Sigaaraa koo gara biraa sana qabsiifadheen hanga hiddi morma koo ka'utti ol xuuxee yeroon gadhiisu aarri isaa akka hurrii fuula koo dhoksa. Qunduftii koos habbuuqqadheen liqimse. Suuta suutaan na fudhatanii culluxi jedhu. Yeroodhaaf eenyummaa koo dadhabsiiseen ofii koos addunyaa machii, addunyaa maal jedhuun hin jirre keessa boqochuun eegale. Namoonni martuu waan machaa'aniif kan as galagalee na laalu hin jiru. Martis ni wacu. Wal dhaggeeffachuunis hin jiru. Muuziqaan afaan Ingilizii kan Steve Wonder mana sana keessaa sirbaa jira. Namni tokko tokko bakkuma jiru taa'ee wajjin sosocho'a. Anis taf jedhee daawwadheen, Hey, Michael Jackson, please, Michael Jackson galchaa. Jechuun yeroon dubbadhu ijji namaa mana sana keessa jiru gara kootti deebi'e. Yeroo kaasettiin sagalee Maayikil Jaaksanis iyya isaa iyyuu jalqabu anis lafa dhiituun jalqabe. Achii booddees waan ta'e hin beeku. Lafti bari'uu ka'ee yeroon hirribaa dammaqu Almaaz na hammattee ciiste. Yeroon hubadhee of ilaalu qaamni koo hundaa guutuun bututeera. Silaa baqadheen lafan deemuun qabuutii akka nama waa hatee morma koo gadi cabseen sa'aatii 9tti mooraa yuunivarsiitii seene. Yeroo mooraa seenu hundumtuu yaa'ee waan na ilaalu natti fakkaata. Har'as taliileen na argitee natti iyyiti jedheen sodaadha. Otuma nulladhuu doormii koo bira gaheen otuu ijoolleen hin jiran ta'e jechuudhaan hawwaan ol seen, garuu hin taane. Yeroo isaan na argan hundumti isaanii akka waan haaraa ija natti babaasan. Morma kootiin gadi jedhee nagaa gaafadhee siree koo irra deemeen taa'e. Hey, maal hin dubbattu moo jaal? Maal taate? Naan jedhe Heenok. Ijoollee doormii tokko waliin jiraan isaan keessaa immoo kan hedduu natti siqu. Homaan taane. Jechuun otoo mataa koo waliin qabatiin deebii deebiseefi. Ha, eda eessa bultee? Jedhee na gaafate jennaan yeroo ol jedheen ilaalu ijji hunda isaanii baatirii natti ibseeti jira. Utuu hin beekiin nyaara koo walitti gudunfeen, Maaliif na gaafatte? Jedhee yeroo deebiseen gaafadhu. Well, ani si hin beeku, garuu baay'ee si barbaadaa turan. Yokkoonni naan jedhe cal jedheen bahee deemuuf ka'e. Siim, garuu maaliif? Jedhee na gaafate amma seenoo. Anis deebiseen, Akkam, maal maal taate? Jedhee yeroon deebisuuf. Eda otoo mucayyoon sun akkas taatu callistee deemte miti? Namni kaani nama jaallatuyyuu ni dhaba. Ati garuu, jechuun lafa laalee mataasaa bitaaf mirgatti sochoosaa dubbate. Dhiphadheen waanan dubbadhus dhabee, Nama dinqaa. Ergan jedhee booda ija isaa lafarraa gara keenyaatti deebisee, Inni tokko jaallatee jaalala barbaadee argachuu dadhabee gidiraa oola. Inni tokko immoo otuu jaalalaaf barbaadamu deebii jaalalaa dhorkee balbala cufee baqata. It is surprising. Hiyyeessii fi qabaan waliin argatu. Jechuun Henook dubbii isaatti fufe. Anis deebiseen, Henook, waa'ee kanaa waan beektu hin qabdu. Dhiifama naaf godhi. Dhimmi kun siin kan si ilaallatu miti. Wantan gochuu danda'u hin qabu. Jedhee yeroo ittiin deebisu Henook ammas deebisee, Silaa ammas maaltu ta'uu danda'a? Dhageesse miti? Jedhee yeroo naa deebisu. Maal? Maalin dhagaa? Jedheen gaafadheen wanti ta'es garaa koo keessaa diilallaa'e. Henookis deebisee, Har'a mucaa sana argiteetta? Jedhee na gaafate. Anis reefuman waan mooraatti galuuf, Lakki, lakki, hin argineen, reefin mooraa seena. Jedhee yeroon deebisuuf. Amma waan hundumtuu kanaan booddee gatii hin qabu. Galgala too isheen si faana fiigduu karaa irratti kuftee jennaan dhagaan adda ishee baqaqsee yeroo hiriyoonni ishee qabanii gara kiliinikaatti geessan aniyyuu ija koon argeera. Baay'ee boossi. Imimmaan dubartii siif gaarii miti. Achiin booddees barattoonni iyya dhagahanii gadi yaa'an hundumtuu doormii isaaniitti deebi'an. Jedhee yeroo dubbatu. Henook, gabaabsi natti himi, isheen maal taate? Jedhee yeroo gaafadhu. Cuunfaa burtukaana wal harkaa fuudhane, maangoo sun lafaane waliin bashannane.